Oromoon tokkon jedhin osomaa arsiin du'uu qabeenyi isaa manca'u sababa siyaasatiin qe'ee irraa buqqa'u osoo harmeen teenya roobaa faduun dhaanamtu Oromoon tokko taanaan maaliif biraan dhaabbattu waggaa torba siin duraa kutaan nu qoqqoodanii Wallaggaaf Walloof Gujii shororkeessaa godhanii gaafa sabni kun dhumu Oromoon tokkon turre moo akka korma qonnaa reefu walitti dhufne Oromoon kaleen jiru gaafa shawaan qalamu gaafa reenfi Oromoo bineensotaan nyaatamu sila hanga kutaa kutaan deemee qe'ee hunda wal ga'u iyyannaa kutaa kutaan biraan dhaga'u harargeen har'a dhumu kalee nagaa hin turre waan baaletti ta'aa jiru sabni koo hin agarre jimmi hidhamaan jiru dhoksaadhaan ajjeefamaa maqaa filaanii haaraa manni irraa diigamaa daangaa isaa sarbamee booranni iyyaan jiru kanumti nagaa qabu kutaa kam yaatiru iluunis nagaa miti silaa huquba qabdu Oromoon tokkon jedhinaa Oromoon tokkummaan qabdu osoo Oromoon tokko tahee siyaasaa wal qoqqooda warri kaleessa wariin ture har'a waliin hin ooda kaanin ergamtuu jennee arrabsuuf hin jarjarra kaanin shanee jennee balleessuuf hin abaarra har'aas akkuma kaleessaa saba koo wal sossomna tokkummaa afaanii kana kijibaaf hin lallabna Oromoo biyyaa dhiisaa inni biyya alaatu